Lammiin Ameerikaa daawwannaaf gara Itoophiyaa dhufte Meelissaa Daabiin turtii ejensii oduu Itoophiyaa waliin taasisteen mootummaan Ameerikaa qoqqobbii mootummaa Itoophiyaa irra kaa'aa jirurraa of qusachuu qabaadhaan matte. Seenaa Itoophiyaa keessatti hirmaannaa uummataan mootummaan karaa dimookraatawaan filatame gara aangootti dhufe kana irra qoqqobbii kaa'uun sirrii fi haqa qabeessas miti jechuun dubbatte. American people, they need to support the government here. Ameerikaan mootummaa Itoophiyaa deeggaruu qabdi. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed filannoo haqa qabeessaa fi bilisaan filataman waan ta'eef akka ilaalcha kiyyatti filannichi haqa qabeessa ture. Kanaafuu walitti dhufeenyi Ameerikaa fi Itiyophiyaa kan kanaan duraarraa cimee itti fufuu qaba. Lammiileen idil-addunyaa haala qabatamaan Itoophiyaa keessa jirtu hubachuuf kan dandeessu odeeffannoo dhugaa argachaa akka hin jirres dubbatan. Miidiyaan idil-addunyaa kanneen akka BBC, CNN, Aljaziiraa odeeffannoowwan dhimma Itoophiyaa ilaalchisanii kennan dogongoraa fi sobaa erga Itoophiyaa seenee booda odeeffannoo karaa miidiyaalee kanneen darbaa jiran sirrii akka hin taane hubadheera jedhan. It is not fair, and I want the American people to know that kun sirrii miti. Ani uummata Ameerikaaf wantiin dabarsuu barbaadu xiinxala isaaniin odeeffannoo dhugaa sakatta'uu qabu. Odeeffannoo dhugaa karaan ittiin argataniin bal'aadha. Yuutuubiiwwan dabalatee miidiyaaleen olola sobaa hafarsaniif gurra osoo hin kennin dhugaa jiru sakatta'uun murteessaadha. Miidiyaaleen kunneen ajandaa ofii barbaadan qofa galmaan gahuu qaban waan ta'eef. Gareen shoror keessaa TPLF dhiittaa mirga namummaa hangana hin jedhamne raawwachaa jiraachuu kan kaasan Meelissaan biyyoonni dhihaa garee kana deeggaruun dogongora seenaati jedhan. Gareen shoror keessaa TPLF biyyi nagaa akka hin qabaanne taasisuurra darbee uummata nagaa irratti dugoggaa sanyii raawwachaa akka jiru hubachiisan. Biyyoonni dhihaa ejjennoo amma qaban jijjiiruun mootummaa karaa dimookraatawaan filatame deeggaruun garee shoror keessaa TPLF garee shoror keessaa ta'uu isaa hubachuun akka qabanis dhaammatan. Be strong. Itiyoophiyaanotaa fi dhaamsiin qabu yoo jiraate cimuu qabu. Itiyoophiyaanonni obsaan rakkoowwan hedduu dabarsitaniittu. Lammiileen Ameerikaa hundi diina Itiyoophiyaa miti. Nuti isin waliin jirra. Nuti hojii keessan isin deeggaruu barbaanna. Kanaaf arra kaniin as dhufe yaada koo kaniin isiniif ibsuu barbaadeef. Lammiileen Ameerikaa tokko tokko gara kana dhufuun dhugaa jiru adda baasu. Itiyoophiyaanotaa fi mootummaa Itiyoophiyaaf tarii deeggarsa barbaachisu Walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Ameerikaa akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 1930 eegalee kan jedhan Meelissaa Daabiin Itoophiyaa fi Ameerikaan walitti dhufeenya cimaa bara dheeraa waliin qaban cimsuu qabus dhaammatan.